Rabbumri ulamootaa nu dheeresse, hamma taa'uun bareeduati nu teessise, maqaama bareedaatti jara ol nu kaase, yaada jaraa guddoo sana fiixaan baase, gufuu fi gufaa ta'e Rabbi jalaa mayse. Waan Muhammad ilma siinii irraa odeeffame jibbanna Rabbi irraa haa fageessu. Qaala ni jedhe, dhugaa gartee ani farke jedheeni haalaan gartee kufuuni ni farge sallallahu alaihi wasallam waan jidduu gartee minbara ergaa Rabbiitii fi ilaa gartee hujurati Aishata gara gartee goojjoo Aishaatti haala gartee narratti haguuggiin godhamaa gartee taheeni dhufaan gartee ni dhufa gartee jedheeni miila isaa ni kaaya, morma kiyyarra ni kaaya. Wayaraan yaadaan ni majnuununi ani maraataadha jechuudha yaada. Haala gartee maraatuun natti hin tahinniinni wamaa biinatti waan taane hin lalju'u yaaboo gartee beela malee humaa waan natti hin taanne. Hadiisa gartee Bukaariitu odeesse je. Kabiilti akkas na goote dhufee dhufaan morma kiyyarra miila kaayee maraata naan ja'a je. Wamaa bii min junuunin maa bii illal juu, beela malee natti hin taane, hattaa hamma akka maraataa ja'aniin ture jechu. Sababaa gartee ilmii qara'uutiin Abi Hureyraan ka sadarkaa tana ge'uun ni ulfaata ga amma sadarkaa tana lakkuma zamanni gartee gad deemuun obsinii fi ilmiilleen xiqqaachaa deemuu jira. Lakkuma lakkuma lakkuma. Amma warri nuun dura ibidda qara'ee jenna. Zamana keenya faanusa qara'an. Zamana ammaa kurreenta qara'an. Kurreentaa maal jetta kasi gubbaa kan? Terekaka. Ee. Zamana durattii dibeetaan kataban. Dibeetarraan qalamni dhufe. Qalamarraani footokooppiin dhufte. Katabuu jechuu gaafa dibeetaa fi qalamaa ka. San dhiifamee namni laaffatee footokooppii be. Footokooppii bira amma dabareeti silkumaan akkana kaasuu eegan. Lakkaan deemtee eessaaf deemte dubbiin mataan kun hangi tokko silkiirra hirkate. Koo nama darree gootii bar wanne tun. Amma silkii sheekha jala kaayame irra hirkate sammuu isaa tana dhiise. Deemi gaa maal jetta? Waan Aishata radiyallahu ta'ala anhaa qaala ni jette tuwaffiya Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam ergaan Rabbii ni du'e haala gartee qamisni isaati qabdii kaayamaa tihiini qaallicha Yahudaa tokko bira gartee jedheeni bisa fi salaasiina saa'anii suguda 30 keessatti min shayirin gartee garbuurraa gartee gatee jechuudha. Hadiisa gartee Bukaari Muslimiitu odeessee je. Tuwaffi annabiyyu wa dir'u maruhunatun inda yahudiyyin. Yahudiyyicha biratti. Nama Islaamaa irraa maan fuudhini Yahudaa irraa fuudhaan jees dura. Eh? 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 Numa gumgumtan malee waan kana jettanii afaan Oromoo dubbachuu jirtanii sila. Akkam jette? Wanni Yahudaa irraa fudhateef loowummaan akkan jirreef jechuudha. Wanni Yahudaa irraa fuudheef yoo keenya kana ta'e kanuma gartee fudhachuu fedhu dhiisi birraa. Dhiisi birraa rasuula rabbi dhiisi birraa. Yaan ammoo garaa keessatti ah maalumaaf hin duraan itti aan. Sheekha dhiisi birraa jaa liqiidha irraa fuute beeyte keessa atiis awoo mee liqiitee takkaan sii kannaa koo jettaan akka inni dhiisi birraa sheekha jiru. Saniifi keenya kana dhiisee jara kaan irraa fudhate jechuudha. Deeme gaamee maal jaa? Abii Bakriitiitu galchee jee irraa fuudhee. وعن انس رضي الله تعالى عنه قال رأنا النبي صلى الله عليه وسلم ergaan rabbii jechuudha qabdii ni kaayee yaaboo qamiisa isaati qamiisa isaa gartee kalolaasani bisha'iirin garbuudhatti sallallahu alaihi wasallam niin deeme gara ergaa rabbiiti Biddeena gartee garbuutiin niin deeme. Wa ihaalatin buusaa sanikatin aalooytuu taateeni buusaa aalooytuudhaan shurufkoytu beeytaa kara gadii kanatti aalooytuu jechuuma. Ta tolte. Hayya. Maa jettan moo isin? Eh? Halaawaa. Halaawaa maa? Eh? Alaawuudha. Amma gartee wayii haalatiin gartee dhugaadha. Buusaa aalooytuu taateen foolee takaatuu taateen shurufkoytuu walaqad samiituu isa dhagee quulu haala jedhuuni maasbaa waa hin bariisimanne alee Muhammadiif saa'uun sugunni tokkollee nuuhi illaa saa'un maal je'e kas je'e eh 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 illaa takkaa itti qaddaram maa asbaa jechuun waan ganamfanne li'aali Muhammadiif aalii Muhammadiif waan ganamfanne illaa saa'uuni sugut tokko maleedha wala amsaan illeen dhiisifanne haala gartii isaalli tisaatu abiyaatiin mana 9 tahaniini hadiisa gartee Bukaariitiitu odeesse yaalaa jechuun kanatti karaate ashaamu dhaa'ibu yaaboo cooma baqaa ta'e sanikaa jechuun almuujama karaate wayii almutaqayyaratu almutaqayyiratu ta jijjiiramtuu taate jechuudha ta jijjiiramtuu taate buusaa danfa ja'anii yoo waxi akka jimmaa waxi akka ituudhaatti buusaa akka harargeetti danfa maraqa fooyyaadde hayya akkasi gartee taa walaqad sami'tuhu yaquulu maa asba'a li aali muhammadin illaa sa'un hin qabuu kee tokkolleen ka illaa qabu ni jira. Itti godhaa haya itti godhaa illaa san illaa sugut tokko malee gartee je sugut tokko malee dabree gaa maal jaa karee buchoo olitti dabarsine maal je san irrumaa fuudhee je ganaadha gartee dhufan maal وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال لقد رأيت dhugaa arge sabi'iina namoota gartee 70 warra barandaa gartee galurraan hin arge isaan irraa rajuleen tokkolleen waan taane isarratti gartee huccuun gubbaa isarratti hin taane immaa izaaruun takkaa martoo qofa takkaa huccuu gubbaa qofa gartee jedheeni dhugaa hidhan jechuudha fi aanaaqi mormee isaaniitti waminaa isuma tanarraa wanni gartee gi'u nissu saaqeeni wal qixa mogolee lamaaniiti isumarraa wanni koomee lamaan gayyuu walitti qaba jechuudha harka isaatiin walitti qaba. Ajrii gartee jibban isaatiif jecha mul'atu owraan isaati. Hadiisa gartee Bukaariidha baasee. Hadiisnirra jirru hadiisuma Anasiimi karee fuusan. Ka Anasiimi rahana nabiyyu dira bisha'iirin أنسخ ومشيت إلى النبي بكمس شعير ويالة سنخة ما أسبى لآل محمد إنسان ولا أمسى سنيمي ساء ساء إلا ساء خنولا إلا ساء مكيلة من الطعام مكيلة من الطعام سفر ما نياتراتين ساء جانين لكن في باب شراء النبي نسيئة أو إلى البيع تسي دبريجي. ما أمسى عند آل محمد ساء بر ولا ساء هب ويمكن الجمع taan suguda tokkootiitu isaan bira bareessifatee je, taan bira hin jiruu je. Laal, see Bukhaarii keessatti في حديث عن أنس ولقد سمعت يقول ما أمسى عند آل محمد ساء بر ولا ساء هب. Akkas jee. Kun ta Bukhaariiti san. ما أمسى عند آل محمد ساء بر ولا ساء هب. Way akkas jee. Kun ta Bukaarii takkana jettee jire je. Riwaayaan hadiisa armatti hadiisa Anasirraa gartee kadeemu rawaahu eenyu je? Rawal Bukaarii jeemi. Illaadhaan dhufe. Kun taan illaa irraa dhiiftee ta dhufte tahabbii qabdu. والجمع بينهما، jammiin jidduu isaan lamaanii، بأن المنفي في رواية ساء تام من نوع واحد، gosa takka irraa jechu. والمثبت ساء مجمع من أقوات، كما يبين أنه في جانب النفي بين فردا خاصا ثم عطف عليه ما يؤمه. Riwaayaaleen ta'an sugunni tokko gosa hundarraa isa bira waliin geenye jechu. Sugunni tokko immoo qamadiirraa isa bira dhufe jechu. Maas ba'a sugut tokko malee. Sugunni tokko qamadiirraa, garbuurraa, xaafiirraa, oofa akkanatti waan adda addaarraa sugunnummaan tokko biraan argamne jechu. Amma yogguu oomishnu nuti namuma tokko bar bishingaas, boqqolloos, qamadiis, xaafiis hin jiru kanni namnummaan tokko akkana oomishu. Akka inni isa biraan argamne jechuudha. Dabri mee maal jaa? Ashaarraa galtee odeeffame jibbanna Rabbirraa fageessuu. صلى الله عليه وسلم. قال لقد رأيت 70 من أهل الصفة. أهل الصفة. Riwaayaa kaleessa qaraanetti adiyaafa jeeme, keessummoota Islaamaati. لا يعولون على أهل ولا nam tokko irratti hin qaba, qaariyaa hin qaban, jaartii hin qaban, mana hin qaban jedhe. Isaan sani immaa takkaa marxoo jalaati, takkaa ansoolaa gubbaati. Harkaan walitti qaba akka uuraan hin mul'anneef. Asharra odeeme كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم te firaashni ergaa Rabbiitii maasiirraa ta'e, afaan ergaa Rabbii ta'e jechuudha. كان فراش, firaasha jechuun waan irra ciisaniini firaasha jedhaniin. Firaasha jechuun gaaf tokko firaasha. Firaashumarra rafan san. Gaaf tokko firaasha jechuun ka irra ciisan. Maasiirraa ta'e ayyuuwannitti tagajame milliifin qashaa garbuurraa katee jechuudha liifa. رواه البخاري، hadiisa Bukhariitii tooteesse. Kinaayaas ni ta'a. Hayya, إذا دعا hogguu yaame, أيما امرأة cufti dhalaa gartee takkaa tokkoon keessa yogguu jaartii isaa yaame إلى فراشه hin jenne. Maal jenne achitti? إلى فراشه maal ta'e? إلى فراشه gara bootaa ciisiinsaa. هي كناية عن الجماع. Koon na wajjiin ciisi, koottuu na wajjiin ciisi. Yoo firaashatti jettee firaashumarra dhiifte, miskinni firaasha hin qabne kalloo irra galoo yoo yaamee diddeeumaatii miti gaa. Laal, akkas jechuudha. Taanoo الولد للفراش، الولد للفراش. Ilmuun keenyuu je للفراش. Jaartiidha firaasha godhee bar, jaartiidha firaasha godhe. Aglabiyyaata abbaan manaa jaartiin abbaa manaatiif firaasha jechuudha. المرأة للزوج كالفراش. Okkoteen guyyaa ibsaan feetu hanga naawwan dabre. Ayya. Tanaaf laalammoonni manaa baaneef كان فراش. كان afaan ergaa Rabbiitee, afaan ergaa Rabbiini ta'e maasii irraate. Maasiin firaashaaree? Firaashaa miti. Maasiin firaashaaree? Firaashee. Akkana gartiitaa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال غرتي كنا تاني جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. فراش الرملي أن تقال فرفني قال. Jaartiis dubra malee takkaa wajjin ciifnee je 2. Cibsii malee takkaa hin nyaannee je. Maali kanni? Cibsii malee takkaa hin nyaanne jennaan jechuun beela'u malee nyaadhu gizeen beela'e san nyaanni hundinaaf cibsiidha. Haadha mana kiyyaa irraa turee yogguun itti ida'amu anaa dubrumaa. Tamtu naa hafe. Eh? Muugu malee rafu hoggaan muugee gachiise hirriibni achumaan nageet nama sagaraan isa muddinii diidu eh, sagaraa laala jeeraa immoo qabdi moo maali suma muddin gaafachi isi mudditee hoo bar raammoo nurra ola irrumaa hiikachuu feeta malee eh ayya Naman beelawinii diidu nyaata gartee filaa jedhe. Dabrii gaamee maal jedha? Yooma kana gartee dhufe gurbaan tokko ansaara irraa kateekee. Yaaboo ergaa rabbii irratti ni salaammate. Eega naas garagalee ansaartichi inni sallallahu alaihi wasallam ergaan goytaa ni jedhe. Yaa obboleessa ansaaraati. Obboleessi kiyya Sa'diin ilma Ubaadaa akkamitti jira jedheeni. Faqaala ni jedhe. Saalihu wayyaadha. Sallallahu alaihi wasallam gaariidha wayyaadha gaarii. Ergaan Rabbii ni jee man ya'uuduu minkum aboo isin irraa eenyuutiitu na waliin gaafata. Faqaama ni dhaabbate. Waqumnaa maa'u isaa wajjin ni dhaabbanne. Haala gartee nuti bidaa shara nama kudhawaa taaneen nurratti waan taane ni haaluun kopheen nurratti hin taane. Walaa khifaafun khuffiillee nurratti hin taane. Ni haala jechuun haala nurratti hin ta'iniin sandal. Ni haala jechuun takoomee naman dhoysine taan. Bakar jettanii moota zamana boodaa kan. Baajaajiidha. Baajaaj takkaa'u achiin na dhaqii. Achiin na dhaqii jechuun tasi koffiftu jechuudha. Walaa ammallee gartee kuffiin koomee nama dhoysitu taan. Kuffiin isaala nurratti hin ta'in walaa qalaan qamisni kalooytaatiisi. Qamisni illee ni adeemnu taane fi tilka sabaa jachiisoo gidduu san keessa amma gartee isatti dhufnutti fastaakhara irraachi siqe qoomuu manni isaati yaboo maddii isaatichi siqanii sallallahu alaihi wasallam hatta amma dhiyaatutti ergaan rabbiiti asaaboonni isaatiisi warri gartee isaa wajjin jiru. Hadiisa gartee muslimii yoo tiissi aqada qadaa abooni du'ee jee jechuudha bar riwaayaa taanitti. Kunnaa juluusa maan nabiyyi isjaa rajulun min al-ansaari fasallama alayhi. Gurbaan ansaara irraa teessan ergaa rabbii irratti salaamtaa qara'e. Faqaala yaa akhal ansaari yaa tokkicha ansaaraa yaa obboleessa ansaaraa kayfa akhii obboleessi kiyya akkamitti jira wayyaawee saalihun je'een faqaala ni je saalihun walitti chin oofinga kayfa akhii Sa'd ibn Ubaada sayyidul Khazraj Faqaala ni je mallattoon lama ni jirti ka walitti dhawe ni jira. Faqaalaa fi saalihu ni ka wal bira kaa'e. Faqaala tanaa fi saalihu jidduutti huwaa tokkootiitu gartee qaddarama. Huwa khabaru mubtada'i maazuuf wa taqdiiru huwa. Khabaru mubtadaa gatameeti saalihuniin kun. Faqaala ni je eenyu je faqaala eenyu deebifte? Akal ansaarii sani yaa obboleessa kiyya ka ansaaraa kana biin jeen kun huwa saalihun inni gaariidha jira yogguu namni fayyaa dhabe hoo ibalu kami jira yogguu jaan akkam jettaan wayya wayyaa sani kun oolaa wayya فقال النبي من يعود منكم eenyu isin irraan waliin gaafata akkasi ka'ee gaafate namni kudha waa jechuudha. Hadiisa maal irraa argatta? Yoo kopheellee dhabde, yoo huccuu oowwarraa uffattullee qabbanarraa uffattullee dhabde, haqa obboleessaa deemii baasii gartee jechuudha. Dabrii maal jawaan Ibrahim ibn Huseyn radiyallahu ta'ala anhuma. Ani Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ergaa Rabbiiti. Asitti irraa dhiise riwaayaa Bukaariitti hogguma ergaan Rabbii dhufe irraa achi siqan. Itti marsanii jiranii aqad qada abooni du'e lakkii hin duune isaanis jee kabirootiinis jee jechuudha. Isaanis jee kabirootiinis jee. Ergaan Rabbii nama fayyaa hin qabne ijoollees gaafate nama guddaas gaafate. Gaafattii mucaa gartee isa kaddamu kan Yihudaa gaafateemi. Akkasitti ati Abal Qaasim yennaan akkasitti alhamdulillahi allazi akhrajahu minan naari jee biraa bee. Annahu qaala gartee ni jedhe irra caalaan keessa warra jaarraa kiyyaati eeganaa warratti aanu eeganaa warratti aanu Imraanii ni jedhe ani waan beeku jee jechuudha qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ergaan rabbii ni jee moohii marraa lama qarnii qarnii tana jee moohii mootaraa sadii jeani waan beeku saabaa fi taabi'e bicha dubbatee mootti dabalee summa yakuunu eeganaa ni argama eega jara sadiin kanaatiiki qoomun ummata tokkotiitu argama yashaaduuna kan ragaa namaa bahanii kan namni ragaa nuu baa hin jenneeni wayakuunuuna kan nama gananii kan nama namni yaaboo qodaa gartee kan godhanii qodaa san gartee kan guunne ni mul'ate isaan keessatti asii manu jechuun gabbinaan mul'ata hadiisa gartee Bukaarii Muslimiitu baase. Caalaan keessani warra jaarraa kiyyaati sahaaboota baana. Summa alladhiina yaluunahum jechuun taabi'oota baana. Haati du'aa'ii gooteef ka ergaan Rabbii himee kute eenyu? Weeysii ilma caalaan taabi'aa isa je'ee qubatti laate. Umar ibn Abdul Aziz eessa keessa jira? Umar ibn Abdul Aziz taabi'a moo atbaa'u taabi'iin? Hayya khatti aanu atbaa'u taabi'a sahaabaa taabi'a atbaa'u taabi'iina atbaa'u taabi laa adri sahabaa fi taabi'a bicha dubbate moo atbaa'u taabi'iinatti aansee riwaayaa biroo irraa gartee beeyna. Jaarraa 300 jaarraa sadarkaa qabu. Jaarraan 300 jaarraa sadarkaa qabu. Eegasii ummata tokko argama. Kan gartee ragaa namaa bahan ka ragaa namni nuu bahan jenneen. Hadiisni kan gartee ni faarsa. Weekuunuuna kan nama ganan kan amanamne qodhaa godhanii kan qodhaa guun. Wayadaaru fiihi musimanu ka gabbinni keessaa mul'atu. Garaadha yaadan jechuu isaan. Qaala Abdallah ibn Abbas inna Allah la yuhibbu sheekha samiin. Sheekha gabbataa hin jaallatu jee Abdallaan ilma Abbas. Sheekha gabbataa Rabbi hin jaallatu. Sheekha gabbataa na ol na ol ilaalen qaanuuqatu waan akkuma keetiiti. Ayya atuu gabbattee miifaan ji'inii hin baan. Isin faan narra gabbataadhaa. Hayya riwaayaan taan khayrukum irra caalaan keessan isa ragaadhaan dhufu osoo hin gaafatamne jetti. Riwaayaan taan wal jamu beeynahumaa jammiin jidduu isaan lamaanii akkami jennaan san ragaa dhokatee isa biraa malee hin beekamneen ka dhufu jechuudha faarse san. Ragaa dhokatee isa malee namuu hin beekne nama tokko isarra ni kaayiike. Akka nikaan hiikame ni beeka. Ka'anii jarri kun walitti dacha'an. Aboo akkamiin walitti dacha'atan? Aboo narra hiike namni kun nikaan hambifne. Mee nama kana gaafadhaa jettaan. Sababaa isaatiin roobni nu dida. Deemi gartee maal jaa? وعن ابي امامه رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارغان غويتاتي يا ابن آدم يا ilma Aadamii an innaka ati kannuutiitu alfadla tirfii kannachuutiitu khayru laka siif caalaadha ati isa qabachuuni siifamaadha walaa tulaamu ati hin zigaalamtu waan siif ge'u irratti hin zigaalamtu wabdaa nafa eegali nama nafaqaan isaa sirratti jirtuun kan naa eegali rawoo Tirmidii waqaala hadiisun hasanun si'un ala manaaraniiti alabbaan jechuudha. If tolchaniiti nama tolchan jechuun if tolchanii nama tolchan. Ilmi duratti dalagammoo osoo ittiin dalagne nama hima. Wabdaa biman ta'ulii akkana fudhadhu. Yabna Aadam innaka an tabzula fadla khayrun lak. Kannuutiitu waan sirraa hafe kannuu sii caala. Ilmii eega baratte ra'asal maaliin si bira jiraami? Yoonii fi kannitee hoo? Kannuutu siif caala. Waan ati harkaa qabduuniin sii fassara. Gaafni ati maallaqa wali qabattee gaafa san irraan gahe jette. Ta ati harkaa qabdu dhiiseetiin ta biroo sii fassara. Yabna Aadam yaa darasa an tabzula ati kannuu alfadla. Eegarra dhiqattee itti dalayde booda waan irraa hafe kannuutu khayrun laka. Maalirra? Qabachuurra. Kan himne jechuudha. Ati isa qabachuun sharrun laka. Irra sii sharriidhaa'u. Yoonii fi qoonqoo taate. Kannaan kannaa olii kannaa maaliiti? Kannaa ilmiiti. Kannaan kannaa olii maali? Kannaa ilmiiti. Qabachuun sharrii sharrii irraa olii too maali? Ilmii gartee qabachuu, dhooyfachuu, himuu didu. Umuma haadiisni yaa ilma Aadamatti kannu yogguu jette ilmii ni qabdaami? Ilmii ta qabdu tana kanni jechuu. Deemi egaa yoo qoonqottichi deebitee oofi akkasumatti wala baasta wala biddeen wala maali hogguu hangarraa nyaattu nyaatte namatti gartee kanni jechu. Deemi. وعن عبيد الله بن ميسان الأنصاري الخطمي. Alansaari alkhatami gosi isaa kataate qaala qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergaan goytaa ni jedhe. من أصبح منكم Namni isin irraa bariisifate nagayaalatihinii lubbuu isaa keessatti معافا في جسده mu'aafan nagayaalateen qaama isaa keessatti isa bira gartee kan jiru nyaanni guyyaa isaa suni كأنما akka waan isaaf walitti qabamteeti addunyaanii كافرها yaaboo gartee bi'a zaafiiriyaa moggaa isiitiifi moggoowwan isiitiifi rawaahu Tirmidii waqaala hadiisun hasanun hadiisni hasani jee jechuun سربه sirbii jechuun المهملة kanatti karaati في نفسه lubbuu isaa keessatti jechuudha. وقيل في قومه Waqiila gartee sirbii jechuun fi qoomi ummata isaa keessatti gartee jechuudha. Namtichaan akkana gartee man asbaha minkum namni isinirraa bariisifate aduun isaa dhiite bariite man asbaha minkum aaminan fi sirbi akka waan addunyaan isaa wali qabamtee ilaalama gartee jechuudha. Inda wuquutu yoomi faka'annamaa hiizat lahu duniyaa bi'azaafiiriyaa maddii isii guutuu jechu moggaa isii guutu. Hasani hadiisni harkaa qabnu rawaahu Tirmidiyyu wa hasanahu al-Albaaniyyu fi siljaami. Deemee gar deemee maal jaa? وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله Sababiin inni gartee asan ta'eefoo maal? Abdurrahmaani ilma Shumeylii keessa jira. Shumeylata. Lam yuwasiqu ghayr ibn Hibbaan. Sheyni isaatiis majhuul. Laakin yashhadu lahu hadiisu Ubaydillah ibn Mihsan inda Tirmidhi. Deemi maal jaa? وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنه Isarraa gartee odeeffame رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Salaam. Ayya. Ergaan rabbiiti qaala ni jee jedheeni adaflaa badaboo waa milkaawee namni islaamaawee كان رزقه wakaana rizquu rizqiin isaa gartee kataate kafaafa waan isaa gayuu kataate rabbiin olaane isaa amanfachiise bimaa ta'u waan isaa kanne san ka rabbiin isaa amanfachiise bololaa gartee gayiisan godhin jechuudha rawaahu Muslim hadiisa Muslimiitu hadiisi. Yoo tajriidatti aantanii qaraatan keessummaa hoo xiqqoollee jara mataatiin hin laaltani. Ustaaza Hiddari Sheeh Hiddari namni.